Akkam jirtu hordoftoota qophii sagantaa keenyaa. Amma kan argamnu godina Shawaa Bahaa Aanaa Booraa Ganda Sooridoolessaa keessatti. Ani maqaan koo Dassaaleny Gaddafaa Garoon jedhama. Hojjetaa misoomaa Ganda Sooridoolessaati. Amma iddoo kanatti kan argamne boloqqeen akkaataa sararaan itti faca'u fi akkasumas boloqqeen midhaan dheedhii keessaa isa tokko ta'ee naannoo gammoojjiitti bal'inaan kan oomishamuu fi midhaanota sharafa biyya alaa argamsiisan keessaa isa olaanaa ta'ee tureera. Haa ta'uuti rakkinoota boloqqee oomisha keenya gadi buusan keessaa tokko qophii maasaa jalqaba qotuurraa kan ka'e cima tokkoon facaasu inni kun hanqina boloqqee keenya gadi mudateera. Inni lammaffaa irratti itti fayyadama callaa guddiftuuti. Kan akka xaa'u, kan akka sanyii filatama qulqullina isaa kan deeggadu fayyadamuurraa kan ka'e oomishi keenya gadi bu'eera. Inni sadaffaa to'annoo ilbiisotaaf arama isaan kanarraa kan ka'e hanqinni oomisha keenyaa gadi bu'eeraa jechuudha. Akkaataa boloqqeen sararaan itti faca'uu fi oomisha keenya akkaataa guddisuu dandeenyu qonnaan bulaa adda duree obbo Baatii Idee isin daawwachiifna. Nu daawwadhaa, nu hordofaa. Hojiin bareedadha. Boloqqee facaasarta. Boloqqee facaasarta. Akka miree facaasaan kun. Facaasaan bareeda. Tole, ishi baay'ee gaariidha. Oomisha boloqqee guddisuudhaaf muuxannoo nuu ibsuu dandeessu? Tole, oomishaaf oomishtummaa boloqqee irratti qabnu haga danda'ameen isin ibsuu ni danda'a. Maalifin haalli duraan boloqqee itti oomishaa turre baay'ee gadhaantummaa fi bifa aadaadha waan tureef yeroo ammaa kanammoo bifa ammayyaa ta'een kan oomishaa jirru oomishaaf oomishtummaa daran ol aanaa argachaa jirra waan ta'eef kanaaf yeroo ammaa kana gaariidha jedhee tan fudhachaa jira. Tole, ishi baatii baay'ee gaariidha. Oomisha kee guddisuudhaaf maasaa keessi ameeka qotta? Qophii maasaa godhuudhaaf dursineeti akkuma oomisha duraa galfannuun kan itti qophoofnu. Maasaan keenya oomisha adda addaati kan oomishnu waan ta'eef qophii boloqqeeti irratti immoo nuyi bara dheenga addaa kan boloqqee facaafne bara kana immoo boloqqee ittiin deefnu qotee bulaan yeroo ammaa kana hubannoo gahaa argate waan ta'eef bara dheenga addaa kan xaafii facaafne bara kana boloqqeetti deefna kan bara boloqqee facaa bara kana boloqqee facaafne bara dhufummoo xaafiitti deebifna waan ta'eef dursineeti lafa bara dheenga addaa boloqqee irraa oomishanne boloqqee ittiin deebisnu filannoon maasaa keenyatti illee murteessadha. Dabalatee immoo sa'aatii qonni ga'eetti boloqqeedhaaf wanni qopheessine san qotuun dursinee barbaachisaadha. Boloqqee marsaan qonna keenyaa kan ta'u yoo xiqqaate lama haga sadiitti kan qotamuu danda'udha. Sirriitti bifti duraan ture uduun lafa hin qotin hin bilcheessin caaluma jennee margatti gadi naqnu suni amma yeroo ammaa muuxannoo gaarii waan arganneef boloqqee keenya marsaa haga sadiitti kan itti facaafnu jechuudha. Baay'ee gaariidha Baatii. Akkaataa qonna marsaa lamaan ga sadii akka qotamu nuu kaaftee jirta. Ammoo oomisha keenya guddisuudhaaf heektaara tokkoof sanyii filatama xaa'us sanyii filatama hammam itti fayyadamuu akka dandeenyu nuu ibsuu dandeessaa? Oomisha keenya guddisuudhaaf sararaan fayyadamutti kan filatamaa ta'e waan ta'eef tokkoffaa sanyii filatamaa fayyadamuudhaan xaa'oo fayyadamuudhaan lafa keenyarree akkaataa sanyiin ittiin baay'atee nyaata isaa waliin saamneen addaan faffageessinee sararaan oofa jaafnu madaabara ertaara tokkoof kumtaala tokko fayyadamaa jirra amma yeroo ammaa kana. Garuu wanti isaa boloqqeen xaa'ummaa amala xaa'ummaa yookiin amala yurummaa of keessaa naayitiroojinii of keessaa qaba jedhee milleenjiin adda addaa nuu kennamee jira. Gaafa wanti isaa lafti adda addaa garaagarummaa qaba iddoo tokko irratti lafti furdina biyyee jira. Bakka lafti baay'ee haphii ta'ee sirriitti oomisha san nuu kennuudhaaf gahaa hin taanetti yuuriyaa fayyadamuun dirqama taana. Yuuriyaa sanis akkaataa oomisha biraatti fayyadamnu osoo hin ta'in xiqqeessinee 50 kiiloogiraama 50 ertaaratti fayyadamnee akkaataa oomishni keenya bakka lafa gaarii gabbataa biyyoo gabbataa kennu sanitti akka kennu taasisuu dandeenya jechuudha. Karaa kanaan fayyadamaa jira.
ertara tokkoof sanyiin barbaachisu hanga qaba. Kiiloogiraama tilmaamuu dandeenya. Gaafa sanyii xixiqqaa fayyadamnu sanyiin garaagarummaa qaba. Sanyiin boloqqeeti. Malkaasaan tokko jira. Awwaash malkaasaan jira. Suni sanyiin isaa garaagarummaadha. Kiiloogiraama addaan wal fuudhaa waan ta'eef sanyii xixiqqaa suni kiiloogiraama 70 haga 80tti nu fudhata ertara tokkotti. Sanyiin fireen isaa gurguddatu sun immoo kiiloogiraama 100-110 nu fudhata ertara tokkorratti jechuudha. Hanga sanyii itti fayyadamu nu ibsitee jirta. Xaawus hanga itti fayyadamu nu ibsitee jirta. Amma sanyii itti fayyadamtu sanyii filatamaa qopheeffattee fi xaawu qopheeffattee nutti agarsiisuu ni dandeessaa? Isin ibsuu nan danda'a. Isinitti agarsiisuu nan danda'a. Sanyiin asuma jira. Sanyiin itti fayyadamuudhaaf qopheeffadha isa kana. Boloqqeen kun boloqqee malkaasaa tokko jedhama. Akkaataa leenjineen boloqqee fireen isaa xixiqqaa ta'edha. Ertaaratti boloqqeen akkanaa kun kiiloogiraama 70-80 kan nu fudhatu isa kana waan ta'eef fireen isaa xixiqqaadha. Inni biraa immoo xaa'oodha. Xaa'oon isa kana. Xaa'oon kun naapsii jedhama. Bifa kanaan kan fayyadamnu qorkii kanaan iddoo sanyii fi sanyii iddootti buusaati. Akkanatti buusaati kan deemu. Kanaaf xaa'oon nu barbaachisu isa kana. Sanyii keessa nutti agarsiiftee jirta. Xaa'oos nutti agarsiiftee jirta. Akkaataa itti fayyadamtus nutti ibsitee jirta. Amma garuu sanyii filatamaa kana xaa'oos akkaataa itti facaasuu dandeessu bo'oo lamaan gidduu biqiltuu lamaan gidduu nutti agarsiisuu ni dandeessaa? Sanyii fi sanyii hedduutti haga saantimeetira 10 addaa fageessuu qabna. Bo'ii fi bo'ii hedduu immoo saantimeetira 40 addaa fageessuu qabna. Irraa gadeen isaallee gubbarra ta'ee biqiluu akka hin dhabnee fi gadi fagaatee immoo lafa biyyoo keessaa bahuu akka hin dadhabne haga saantimeetira 3 haga 5tti kan gadi fagaachuu qabu. Gaafa akkas goone oomishni sun oomisha gahaa waan gaarii nuu kennuu danda'a. Sababni isaas wanti akkasitti addaa fageessu nyaata akka wal saamnee fi aramaan adda addaan akka keessaa deemnee aramuu dandeenyu fi shoggaruullee akka dandeenyu haala gaariidhaan oomisha gahaa akka nuu kennuu danda'uudha akkaataan itti fayyadamaa jiru. Kanaaf agarsiisuu danda'a qaamaanii fi fidas. Egaa bifa kanaan faxaa'oo keenya dura buufanneen booda sanyii keenya immoo akkanatti addaan faffageessuudhaan saantimeetira 10-10 buusaa dhufna walakkaa xaa'oo. Kanaaf bifa kanaan sanyii keenya kan maasarratti bu'ee oomisha gaarii nuu kennuu danda'u waan ta'eef eefa sanyii fi xaa'oo sanyii kana lafaan geenyeen booda namni tokko immoo duubarra deemee xaa'onii fi sanyiin kun yookiin akka gadi fagaatee wannoon jenne saantimeetira tilmaamne asuma akkana gadi goonetti bifa kanaan asiin saantimeetira 5 ta'a kuni 3-5 ta'uu danda'a. Biyyee irra deebisaati akkanatti kan deemnu. Kanaan booda sanyiin kun sarara qabatee biqiluu danda'a. Akkanatti fayyadamna jechuudha. Tole ishii baati yeroo facaasaa boloqqee nu ibsuu dandeessaa? Wayiktiin roobni yeroo tokko tokko duubatti butaa yeroo tokko tokko dursee keessaa ba'a waan ta'eef wacabajjii 15 irraa qotee bulaan keenya ooyiruu isaatitti sanyii gaafa dhiyeessu wacabajjii 15 kaasee haga adoolessa guyyaa 12tti deemame gaariidha. Akkaataa itti fayyadama xaa'oo sanyii filatamaa nutti agarsiiftee jirta. Bu'oo lamaan gidduu seentimeetira 40, biqiltuu lamaan gidduu seentimeetira 10 akka ta'e fi gadi fageenyi biqiltuu sanaas akka gadi fagaatee hin tortorre akka ol bahee immoo jiidhina hin dhabneef seentimeetira 3-5 ta'uusaa sirriitti nu ibsitee jirta. Amma garuu muuxannoo na biratti hafuu hin qabne jette qonnaan biraatiif muuxannoo ta'a jette yoo jiraate nu ibsi. Qotee bulaan bifa dursan dhiisee oomisha isaa gabaabsee jechuudha. Boloqqee irratti haala gaariidhaan bifa ammayyaa ta'e kanaan sanyii isaatti fayyadamee xaa'ottis fayyadamee oomisha gaarii argachuudhaan waan guddaa jijjiirama guddaa irratti fiduu hin danda'a. Kan biraa immoo boloqqeen qulqullinni callaan yeroo calleessinu qulqullina barbaada. Bakkuma arginetti calleessinee yookiin daaradhaa waan adda addaa dhoqqee adda addaati walitti buusuu hin ta'in gabaan illee waan gaarii filatti waan ta'eef sirriitti callaasaa qulqulleessinee gabaadhaaf gatii gaarii argachuu waan dandeenyuuf carraan boloqqeen amma booda qabdu carraa bal'aadha. Ekspoortii biyya alaatitti yookiin ta'uudhaaf bifa saleexiis bunaas akkuma sanitti oomisha keenya qotee bulaan biyya alaatitti gurgurachuu gatii gaarii argachuu hin danda'a waan ta'eef waan kana xiyyeeffannaa guddaa itti kennine
irratti hojjechuu qabna jedhee taanii ergaa qotee bulaa birootiif dabarsa. Ishii obbo Baati baay'ee galatooma. Waan gaarii nu barsiiftaniittuu muuxannoo baay'ee isinirraa fudhanneerra. Qophii maasaarraa kaastanii hanga boloqqeen faca'utti sadarkaa isaatiin nu ibsitaniittuu haala fageenya isaa, haala sanyii isaa, akkaataa sanyii isaa, qophii sanyii isaa, haala itti fayyadama xaa'u hundumaa nutti ibsitaniittuu baay'ee galatooma. Qonnaan bulaa gaarii ta'a. Muuxannoo keessa muuxannoo nama biraatiif darbu haa ta'u baay'ee galatooma. Qabxiilee ijoo isin qabachiisuu barbaadu tokko qophii maasa lamaa hanga sadii ta'uusaa isin yaadachiisuu barbaada. Qabxiin lammaffaa haala itti fayyadama sanyii filatamaati. Sanyiin filatamaa gosoota adda addaa qaba. Yoo sanyiin isaa fireensaa gurguddaa ta'e kiiloogiraama 100 hanga 110 kiiloogiraama jechuudha. Yommuu sanyiin isaa xixiqqaa ta'e kiiloogiraama 70 hanga kiiloogiraama 80 itti fayyadamuun nurra jira. Kan biraa immoo haala xaa'oo itti fayyadamnu jechuudha. Xaa'oon naabsi inni jedhamu sun kiiloogiraama 100 kan itti fayyadamnu. Yuuriyaan yoo lafti isaa albuudan qabu ta'e yookaan immoo biyyoo carii kan jedhamus hin jira. Biyyoo gabbataan taane ta'e kiiloogiraama 50 itti fayyadamna. Innis immoo marsaa 2 kan itti fayyadamnu. Guyyaa 15 hanga 21 yeroo tokko itti fayyadamna. Sana booda immoo guyyaa 35 immoo hanga 45 immoo marsaa 2 yuuriyaa itti fayyadamuu ni danda'a. Dabalataan immoo baayoo fertilaayizarii yeroo facaafnu boloqqee waliin maknee itti fayyadamuu ni dandeenya. Hanga giraama 500 jechuudha. Boo lamaan gidduu seentimeetirii 40, biqiltuu lamaan gidduu immoo seentimeetirii 10 ta'uu qabaa jechuudha. Akkasumas gadi fageenyi biqiltuu sana seentimeetira 3-5 ta'uu qaba. Yoo gadi fagaate hin tortoruu danda'a. Yoo ol ba'e immoo jirina dhabuu waan danda'uuf giddu galeessatti 3-5 faca'uutu irra jira jechuudha. Inni dhumaa haala yeroo facaasaati. Yeroon facaasaa waxabajjii 15 hanga adoolessaa 12-10 gidduu kanatti faca'uutu irra jira. Sababiin isaayyuu haala qilleensaa ilaallame roobni kan baay'een yoo roobni baay'ee tortoruu waan danda'uuf giddu galeessa haala qilleensaa ilaallee facaasuun akka nurra jiru ibsuun barbaada jechuudha. Qabsiisuu sanyii burqaa jaalala.